Dura dursoo suuraan tun suuratun Naba'a je'amti, akkuma suuraa Amma'aa je'amtu. Isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isi'ii 40, lakkooysi isi'ii 78. Isiin eega suuraa Macaarijii buute. Suuraan tun wanni nu himtu ni'maa yookaa qananii Rabbiin dandeeytii isaatin nuu uume, tan galata isi irratti isaa galchuu haqa godhatuu fi qixaaxa warri isatti kafare mudatuu fi jannata warri isatti amane argatu, ammallee haala guyyaa qiyaama'aati. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Amma yatasaa'aluun, ormi kuffaaraa maal wal gaafatan? An innaba'i alcaziim, oduu guddo'orraa maal wal gaafatan? Oduun guddoon guyyaa qiyaama'aati, takkaa Qur'aana kan oduun guddoon akka guyyaa qiyaama'aa faan keessa jirtu. Alladhii hum fiihi mukhtalifuun, kan isaan oduu guddoo Qur'aanni dubbate tan akka eega du'anii qabri'ii kaafamanii gaafatamu'uu keessatti namaan falman. Ormi mu'minaa waan Qur'aanni je'u ni dhugo'oomsa, ammoo ormi kaafiraa waan inni je'u ni dida, ni kijibsiisa. Kallaa, ormi kuffaaraa sun dubbii Qur'aanni je'u diduu haa dhiisu, ammoo yoo dhiisuu baatan sayaclamuun, balaa isaanitti bu'uudhaa teessu beeku'uuf jiraatan. Thumma kallaa, ammas ittin sii deebi'a, eega du'anii qabri'ii kaafamanii gaafatamuu dhugo'oomsuu diduu haa dhiisanii, ammoo yoo dhiisuu baatanii dhiisuu didanii falmaa itti fufan, sayaclamuun, waan nuti isaanitti buusu'uu teenyu argu'uuf taa'an, takkaa beeku'uuf jiraatan. Nuti qabri'ii isaan kaafnee akka jaba'atti isaan qixaaxuu dandeenya. Mee namni waan as deemu kana uume akkamitti san dadhaba? Alam naj'alil arda mihaadaa, si nuti dachii uumnee akka afa'atti hin bal'ifnee, akka isi irra jiraatuu dandeessaniif? Waljibaala awtaadaa, ammas gaarotii laaltanii gartan uumnee utubaa dachi'ii hin goonee, akka isiniin hin sossoone'eef? Awtaadaa jechuun shakhaala yookaa shikhaala. Wakhalaqnaakum azwaajaa, ammas nuti dhiiraa dhalaa goonee isin hin uumnee? Azwaajan jechuun gosa lama, dhiiraa dhalaa jechuu. Waja'alnaa nawmakum subaataa, hirriiba keessan hara baafannaa qaama keessanii isiniin goone. Waja'alna alleyla libaasaa, ammas halkan kafana yookaa uffata isiniin goone, kan dukkana isaatin akka waya'atti isin hagoogu. Nahaara macaasha, ammas guyyaa waytii yookaa yeroo waan jiraataniin isa keessa dalagattan isiniin goone. Ibsinee. Wabanaynaa fawqakum sab'aa, ammas samii torba shidaadaa jajjabduu isin gubba'atti hin jaarre, tan akka gombisaa manaa tan utubaa malee dhaabbattu, tan zamanni dheeran isi irra dabruun isii laaffisee hin jiysine. Wajacalnaa siraajan wahaaja, kan aduu samii keessa deemtu uumnee ifaa oow'aa goone. وأنزلنا من المعصرات، ammas nuti duumessarraa hin buufne maa'an saajaa, bishaan sami'ii gad dhangala'u duumessarraa, duumessa wal micciiree bishaan gallakkisurraa buufnee sun rooba. Linukhrija bihi habbaa, akka rooba saniin waan midhaan ta'e magarsinuuf jecha. Wanabaata, ammallee rooba saniin waan muka midhaanii ta'e kan akka bunaa zaytuunaa faa baasu'uu jecha. Wajannaat, ammallee akka rooba saniin masnoo baafnuuf alfaafa tan daggala mukni isi'ii mayree wal keessa seene fakkaattu. Kun hundinuu waan dandeeytii teenya isin garsiisu. Duuba namni dandeeytii akkanaa qabu akkamiin qabri'ii isin kaasee waan isin dalaydanirraa isin gaafatee, kan tole jannata seensisee, kan badee galata isaa galchuu dhiise azaaba seensisuu dadhaba? Hin dadhabu jechuu. Inna yawmal fasl, guyyaan hama'aa fi tolaa addaan baasu sun guyyaa qiyaama'aati. Kaana miiqootaa, waytii yookaa yeroo sawaabatii fi yeroo qixaaxati. Kan addunyaarratti amanee toltuu dalage jannata seenee, kan kafaree waan hamtuu dalage ibidda seenee addaan fooyaman. Yawma yunfakhu fi suur, guyyaan adda fooyamaa yookaa qiyaama'aa sun guyyaa garriin afuufamtu. Namni afuufu malaayikicha tokko kan Israafiil je'amu. Inni hoggaa lama garrii afuufuudhaa taa'a, qophaayee taa'a, yoo sadiyuu hin tayin. Gaafa garrii duraa afuufu wahayyuu dhumeeti du'ee dhabama, waan Rabbiin fedhe malee. Malaayikichi garrii afuufulleen haa tayuu inni nama booda du'eeti nama dura jiraachifama garrii lammeeysa'a afuufu'uuf. Duuba garrii lamaan jidduu hanga bara 40 taa'eti garrii lammadaa afuufa. Hoggaasan warra dhume hunda jiraachifnee hundi keessan qabri'ii baatanii, fata'tuuna afwaajaa, tuuta tuutan dirree qiyaama'aa tan wanni Rabbiin uume hundi itti wal geessu dhuftan. وفتحت السماء فكانت أبوابا، gaafas samiin banamteeti hulaa yookaa balbala taatee malaayikan sami'ii buuti. Wasuyyiratil jibaal, gaafas gaarotiin bakka jirturraa buqqaatee. Fakaanat saraabaa, hurrooytee saphlattee akka dhukkee qilleensi deemunitti deemti, dachi'iin wal qixxaattee akka siribi'ii namatti fakkaattee eegasii dhabamti. Inna jahannama kaanat mirsaada, ibiddi jahannam bakka warra Rabbitti kafare eeggatu kan isa bira hin dabarre. Lixxaagiina ma'aabaa, ibiddi azaabaa sun bakka warri Rabbitti kafare itti booda'aanee seenu mana isaaniti. Laabisiina fiihaa, kan ibidda san keessa taa'an, ahqaabaa, zamana dheeraa dhumiinsan qabne. Laa yadhuuquuna fiihaa, ibidda san keessatti ormi kuffaaraa sun hin dhandhaman, bardan, hirriiba hogguma takkallee rafanii qalbiin isaanii hin qabbanooytu jechuu. Walaa sharaaba, ammallee waan dhugaati'ii kan isaanii tolu hin dhandhaman yookaa hin dhugan. Illaa hamiimaa, bishaan akkaan ow'aadhaa takkaa akkaan danfu hoqu yoo taate malee. Waghasaaqoo, ammallee malaa warra ibiddatti gubatu jalaa takkaa keessaa yaa'u yoo taate malee waan biraa hin dhugan. Wanni kuffaarri mana ibiddaa keessatti guyyaa boruu dhugu bishaan danfuu fi mala'a. Wanni Rabbiin akkatti qixaaxa isaanii hammeesseef jazaa'an wifaaqoo, akka qixaanni isaanii dalagaa hamtuu isaan dalagan gaxxamu'uufi sun isaan Rabbitti kafaru'u. Innahum kaanuu laa yarjuuna hisaabaa, isaan Rabbitti kafaru'uun wajji takka Rabbitti kafaru'uu jecha gaafa addunyaarra jiran waan dalaganirraa gaafatamuu hin sodaatan, waan eega du'anii kaafamuu moromaniif jecha. Laa yarjuuna jechuun hin sodaatan jechuu. Wakadhabuu bi'aayaatinaa kizzaabaa, ammas ormi kuffaaraa sun qur'aana keenya kijibsiisaniiti jiran. Wa kulla shay'in, nuti waan dalagaa ta'e hunda yookaa waa hunda, ahsaynaahu kitaaba, katabneeti ol keenyee jirraa guyyaa boruu irraa isaan gaafatu'uu teenya. Waan irraa isaan gaafannurraa tokko qur'aana kijibsiisuu isaaniti. Fadhuuquu, duuba guyyaa qiyaama'aa hoggaa qixaaxaf ibiddatti darbaman wanni isaanin je'amu, ibidda addunyaarratti dhugoomsuu diddan dhandhamaa. Falan naziidakum illaa cadaabaa, azaaba yookaa ibidda qixaaxaa malee waan biraa isiniin idaanu. Inna lilmuttaqiin, ammoo warra Rabbitti amanee azaaba isaa sodaatee waan gaarii dalagee waan hamtu irraa fagaateef mafaazaa, bakka irraa milkaayanii waan fedhan hunda itti argatantu jannata keessa jiraaf. Hadaa'iqa, sun masnoo jannataa tan layni olii gad keessa yaa'u. Wa a'naabaa, ammallee inabaatu isaanif jira. Wa kawaaciba, ammallee warri Rabbitti amane dubra amma guntunni isaanii dhaabbatu. Jannata keessaa qaban atroobaa dubra guntunni dhadhaabbatu tan walqixaa waka'san dihaaqoo ammallee kaasa farshoo jannataa gugguutuu lafa guutetu jannata keessa isaanif jira. Dihaaqan jechuun guutuu jechuu. Laa yasma'uuna fiihaa hoggaa farshoo san jannata keessatti dhugan hin dhagayan lagwan tapha yookaa waan ma'naan qabne hin dhagayan walaa kidhaaba wal kijibsiisullee hin dhagayan. Namni tokko kaan kijibsiisee machaayanii wal loluu warri jannataa farshoo dhugurraa hin argu hin dhagayu akka warri addunyaa hoggaa farshoo dhugu machaayee aylii dhabee wal arrabsutti takkaa jecha hamaa walirraa dhagayutti. Maaliif farshoon aakhiraa tan Rabbiin warra tolee qopheesse farshoo addunyaatiin adda maqa'aatu tokko malee wanni isaan lamaan tayan adda. Wanni Rabbiin warra isatti amane akkasitti qananiiseef jazaa'an min rabbik Rabbiin kee waan isaan amananiif jecha galata yookaa sawaaba isaanii kennu'uufi caxaa'an hisaabaa kennaa lakkooysan qabne takkaa likkii hin qabne kan isaaniif gayu. Rabbi samaawaati wal ard Rabbiin kee isa sami'ii fi dachii uume wamaa baynahumaa kan waan dachi'ii samii jidduu jiru hunda uume. Arrahmaan kan maqaan isaa Rahmaan je'amu. Rahmaan jechuun kan qananii guddo'oon nama qananiisu jechuu. Duuba isaatu warra isa beeke guyyaa qiyaama'aa takkaa guyyaa boruu jannataan akkasitti qananiisee warra isan beekin ibidda itti qabsiisa. Laa yamlikuuna minhu khixaabaa guyyaa boruu wanni uumame hundi Rabbi dubbisuu hin dandeessu sodaa isaatiif jecha. Yawma yaquumu ruux guyyaan nam tokkolleen Rabbi dubbisuu hin dandeenye sun guyyaa Jibriil dhaabbatu. Ruux jechuun Jibriili takka waan guddoo Rabbiin uume tan ruux je'amtu. Wal malaa'ika ammallee guyyaan sun guyyaa malaayikan hundi dhaabbattu dirree qiyaama'aa keessa saffan laa yatakallamuun hundi isaanii salfii bayanii kan nam tokko hin dubbanne kan nam tokko Rabbi soda'aaf hin dubbanne. Illaa man adhina lahu arrahmaan yoo nama Rabbiin dubbadhu je'ee iznii isaa kenne yookaa isa dubbise taate malee mu'minaa fi malaayika'arraa. Waqaala sawaabaa duuba jarri dubbiin kennamteef sun waan haqaa je'an malee sun akka araara Rabbirra namaa barbaadu'uutii. Nama Rabbiin isaan isa shafa'uu eehame shafa'uudha jecha. Dhaalika al-yawmul haqq guyyaan wanni dubbanne keessatti argamtu sun haqa waan dhufuun oolle sun guyyaa qiyaama'aati. Duuba waan guyyaa san keessatti argamu'uu taa'u sawaaba tayuu iqaaba tayuu galata tayuu. Yakka tayuu hunoo isinii hime. Faman shaa'a, namni fedhe isinirraa, ittakhadha ilaa rabbihi ma'aabaa, karaa sawaaba Rabbitti galata yookaa qananii isatti isa geessu takkaa deebisu qabatee deema, azaaba Rabbii jalaa bayu'uu jecha. Sun Rabbitti amanee waan gaarii dalaguudha. Innaa anzarnaakum cadaaban qariibaa, yaa warra Rabbitti kafare, nuti azaaba dhi'otti isinitti dhufu'uu taa'un isin sodaachifne. Sun azaaba guyyaa qiyaama'aatii. Wanni dhufaa taa'u hundi dhiyo'oo. Yawma yanzuru almar'u maa qaddamat yadaah, guyyaa namni hundi waan addunyaarratti harka isaatin dalage hunda if duratti laalee argu, toltuu taatuu hamtuu taatuu. Kan yoo wanni inni dalage kheyrii taate gammadee, yoo sharrii taate rifatu takkaa rakkatu. ويقول الكافر، كان نمني ربت كفر قافس: يا ليتني كنت ترابا، وي وي oduman biyyee tayee qixaaxa Rabbii jalaa baye je'ee biyyee tayu'uuf hawwu. Wanni inni arge kan akkas isa jechisiise, Rabbiitu guyyaa qiyaama'aa san waan horii takkaa bineensa ta'e hunda walitti qabee, kan miidhame kan isa miidherraa akka gadoo yookaa biiluu bayu godhee, yoo kan gaafa qabu addunyaarratti qululluu gaafan qabne waraane, aakhiraatti qulullu'uuf gaafa magarseeti akka inni waraanetti waraannattee, eegasii Rabbiin waan horii yookaa bineensa ta'e hundaan biyyee tayaa je'ee, akkasitti biyyee taati. Duuba kaafirri takkaa namni Rabbi hin beeyne hoggaa horii biyyee ta'e argu, odoodhan anis akka hori'itti biyyee ta'ee je'ee hawwaaf. Haa tayuu, wanni inni hawweef isaan taatu. Maalif? Horiin aylii karaa jannataati fi karaa azaabaa adda baafattuun hin qabdu takkaa hin qabu. Ammoo namni Rabbitti kafare odoo aylii Rabbiin isaa kenne qabuu, Rabbiin anbiyaa itti ergee karaa jannataati fi karaa azaabaa adda isaa baasee jiru, badee karaa azaabaa maraxatee, guyyaa boruu inni guyyaa qiyaama'aa inni dhiyana azaabati, dhiyana ibiddaati. Bakka takka tan itti jalaa bayu hin qabu. Ammarraa haa beekatu. Darsii.